السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرت انك بجم دوتا في جالة سنتوني فردفتوني برسيسا ورمو عبد الحمد لله يعني نگا كوت نگا ينكي كان جال الله انك بجارة بكير زمرت سناغو اگا دا وطوتن كيا فيديو الرخ نكيساتي ونين اسم برسيسو فيسبوكي حالا مسرد ارغا يرتن كان عن اسم درو عچو فاته حالا بناچو زنده سنين اسم برسيس اگا دا وطوتن كي غام ورمسات اندر مندرات ورون يوتوب چانال كينا فاروتاتن بغا نگا اندفتن يچا برمس دبلتا ارغا چوداف چانال كينا سبسكرايب ودچو اندرسن عدا yeroo sabskiraabii gootan barumsun asirratti barsun guyyaan guyyaan inni nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikeeshinii san kiliikitti godhaadha achi booda ol kajaturu kaayyadhaadha barumsan garraadhaas hin darbee yuutuub chaanaala keenya jala seenaadha viidiyoo baay'eetu jira irraa biradhaadha waan isin dhibee gaafii isinitti ta'ee komentii irratti nu barreessaadha maatiiwwan chaanaala keenyaadha ammoo viidiyoo keenya laayik sheer gochuudhaan namoota baay'ee biran nuuf ga'aadha egaa gamanumaan hanga barumsaa hin dabarsaa hanga xumura viidiyoo keenyatti obsaana faana turaana hordofaa isin hin jira. hayyee daawwattootan kiyyaa feesbuukii haala kanaan isin duraa cufame haalli banachuu dandeessan yeroo haala kanaan isinii fide askaitti jechuudha geet istaart ka jettu ni jirti irratti kiliikni gootanii achi booda haala kanaan isinii fida yeroo haala kanaan illee isinii fide neekistii kiliikni gootanii achi booda haala kanaan asitti isin fida asitti yeroo isin fide yoomkin koodii lakkoosu bilbila keessan irratti sin gaafata yoomkin ammoo imeelii keessan irratti sin gaafata jechuudha sin egale kan inni irratti sin gaafata irratti kiliik gootan jechuudha amma kiyya kun lakkoosa irratti koodii na gaafate jira bakkamma get code pound jukwaan irratti kiliik gootani godha achi booda get code fajjatan irratti kiliik gootani achi booda koodii bilbila keessan irratti yookiin imeelii keessan irratti isiniif erga jechuudha ana amma kana onaa ergaa jira okay sagal jaha duwwaa sadii tokko tokko tayyib yeroo haala kanaan koodii inni isiniif erge imeel irratti isiniif ergu rakkoon qabu shariyaa irratti soo isiniif erge yookiin imeel irratti soo isiniif ergitti haala kanatti guuttataniif jechuudha koodii inni isinii ergisanii sammittii kiliik gootanii achi booda haala kanaan asitti isin fida yeroo inni haala kanaan asitti isin fide ammallee deebitaniiti nekistii kiliik gootu achi booda haala kanaan asitti isin fida ammallee yeroo haala kanaan asitti isin fide nekistii kiliik gootu ammallee haala kanaan asitti isin fida amma akka jedhu jiru imeelii yookiin lakkoofsa yookiin lakkoofsa kan reemuuf godhi yookiin ammoo imeelii kan reemuuf godhi jechaa jira jechuudha okay anamma lakkoofsa reemuuf irraa godhuuti raayitii irratti kiliik goona achi booda reemuuf kiliik goona jechuudha achi booda ammallee reemuu godhuuf koonfirmii godha jechaa jira koonfirmii kiliik gootanii achi booda haala kanaan asitti isin fidaa yeroo haala kanaan asitti isin fidee paaspoortii haarawatti uummadhaa jechaa jira jechuudha paaspoortii haarawatti uummatan jechuudha isin egale nama kiyyatti haa uumuuti haarawa jechuudha isin illeen haarawatti uummatan jechuudha ammallee seef chenjis ka jehuna kiliik gootu achi booda haala kanaan isinii fidaa yeroo haala kanaan isinii fide ookee kiliik gootu kalaas ammoo nuu banamee jira jechuudha egaa daawwattootan kiyyaa isin illeen haala kanaan feesbuukii isin jalaa cufamee banachuu dandeessanii barnoonni keenya kanarraadha asirratti raawwataa barumsa dabalataa argachuudhaaf viidiyoo keenya namni baay'een argaa kan raafaatamu laayik sheer gochuu hin dandeenyedha barumsa birootti nagaa walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.